أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Ta ummanni muslimaa achi walitti dhufee ibsi sadan nu mataa walitti qabannee jedhanii kan gaafii turan. Arraan kana obboleeyyan muslimtoota masjida eessatti ijaarannaa irra jiru hin kadhan. Dachiitti aangoon immoo barteetii inni kan hin kadhan. Sanirraa Rabbiin nu baase. Eega sanii eessa gabbaanee ummanni muslimaa bakka takkatti walitti dhufee daa'ira islaamaa mul'isee iida isaatti kabajamaa itti kabajatama jedhamee itti kabajanna jedhanii kadhataa turan. Sirna duratti dabre keessatti akkasirra turre hubadha. Hin irraanfatu seenaa abadan, yoo waan irra dabarte beekte qofa malee waan harkaa qabdu tan hin dabarsitu. Akkasinaa hubadhu, obboleessa islaamaa. Takkaadha ammoo warqeedha argame hin hayyamamneef. Hayya, keenya haasoo silaa ammaa gartee anaa ta'u kan osoo uummatni Oromoo keenya bakka kanatti amantii tanatti kalaffa'e sun bakka kana hireen isaanii har'a fiddee fuula keessan kana dura dhaabbattee sila ammoo bartee kalimaa tana irra dubbattee wayirra bareedaadha. Maaliin godhanii hidhaadha. Hidhaadhatu immoo bartee laalgaa bakka immoo bartee ta'ee nu kaa'e. Isaan warri itti laffa'e ka qabriin isaanii biyya kanarraa baatu, ka lubbuun isaanii biyya kanarraa baatu. Meeqaatamtu olamaa'een hayyoonni keenya akkasitti addunyaa kanarraa dabre. Obboleeyyan islaamaa, akkasitti haa beeknu. Majlisa keessan immoo wartee laalgaa asirraa hanga gubbaa federaalaatti akka cinaa dhaabbattan, diin keessan akka utubtan, qulfii argattanii harkaa qabdan amantiidha akka isin harkaa hin baane, nagaa eeggachuudhaan wajjin wal quba qabaachuudhaan wajjin nasni irratti akkasii dabre. Ammoo yeroo jirru kana keessatti, mirga amma argame kana keessatti yoo carraaqamtuu waan diin keenya immoo ثوابه إسلامه وقيامه بفدائه ومغفرته ويقول: سلوني فوعزتي وجلالي ما خلق الله إلا الجن. يا أمة محمد، أخرجوا إلى رب كريم يؤتي الجزيل ويغفر الذنب العظيم. فإذا بلغوا إلى مصلاهم قال الله عز وجل: يا ملائكتي، لا جزاء الأجير إذا عمل عمله. فيقول Dirree Iidaa. Dirree Iidaa turte? Ee. Dirree. الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Egaa obboleeyyan keenya jiraattota aanaa Baabbilee, anis gara Wadaaheen as kan dhufe edaa siin bulee dirree Iidaa sanatti salaate. Waan raajii waan nama mul'atu, dirreen san dirree ardoo Arafaan nama fakkaatti. Warra baranaa kabareetti Rabbi nu haa taasisu. Maqaa kiyyaa Ramadaan Mahammad Hamidoo Umar Jaamileen naan jedhani, naannoo Awwadarraa hin gad dhufee jechuudhaani. Kanaaf gaa gizeen ifin dirree Iidaa san dhaquu waan raajiitu namatti argama. Salfiin takkittiin gara nama 200 fi wahiiti. Akkana gad gara salfii 300 fi wahii ni taati. Baay'ina nama muslimaa ka bakka san irra bahee bakka san salaate yoo daawwattee waan ajaa'ibaatu bakka san irraa nama mul'ata jechuudha. Kanaaf gaa obboleeyyan keenya warreen miidiyaadhaan bakka tana jirtan, akkuma kanatti namni yaada gaggaarii qabu hedduutu jira, keessa deddeemaatii waraabaa. Teessoo irratti teenyeeti isin dhageeffannaa jettiin isin yaada, tiifiinis taanaan raadiyoonis taanaan. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magaalaa Baabbilee Araddaa Ararakkuu. Aralakkuudha. Araddaan Aralakkuu maal fakkaatti jireenyisidha? Ayyaanni isii qooqa gaarummoonni gammadee jira. Ayyaanni qooqaadha. Dirree itti salaannu saniif xiqqoo nutti xiqqaate malee. Arraan tana rakkoo tana namuu kanatti himachaa jira. Asumaanuu bulchiinsa aanaa Baabbileetiif maal dabarsa, yaada maal qabdaa? Kallattiidhaan silaalanii qilleensa irrattis yaada iddoo horfatte hunda ni dhageenya. Waan Bulchiinsi magaalaa Baabbilee, itti gaafatamtoonni waajjira lafaatii fi kantiibaanis hundi wajjin salaanne rakkoo tana ni argan jechuudha. Uummanni ba'ee ilaa mana namaa seeneeti mana namaa keessa salaati. Magaalaan akkuma isin agartan tun magaalaa sadarkaa lammaffaa sadarkaa baay'ee jaaniin takka guddatteeti asiin gaara gabbutee jirti. Namni dabalaa jira jechuudha. Namni dabalaa jiru, namni biyya alaa jiru hundi mana asii ijaaree namni baadiyyaa irraa itti galee jira, magaalaan bal'atte. Baay'inni namaa waan dabaleef jecha dirreen kubbaa duraan jirtu san xiqqoo waan taateef namni ilaa ganda keessa seenee waan jiruuf bulchiinsi magaalaa Baabbilee tana dhimma godhatee, ajandaa godhatee, halkanii guyyaa irratti hojjetee dachii bal'oo qabdi Baabbilee. Laala amma Gambeelarraa kaasee ilaa hanga Hooratti bal'oo dachii diriirtu. Dhuga lafa bareedu. Kana xiyyeeffannaa kenninee fi kaabineen keenya halkanii guyyaa xiyyeeffannaa keessa galchee irratti hojjetee uummata mariisisee amansiisee lafa guddoo jira beenyaa kafalee fi fuudhee hawaasa kana gammachiisuu qaba. Akkuma gammachuu maskiida kanarratti nu gammachiisetti akkasumatti deebii atattamaa uummataa kannee iidaa Arafaa kan dhufu irratti hawaasa Baabbilee kana gammachiisee guddinni magaalaatis waan dabalu jiruuf akkasitti deebisaa nuu kennuu qabaan ja'a. Aran xumuramuu masgida Baabbilee xumurra ga'ee dhiyaate kana maal dhagame gammachuu? Gammachuu guddaan na dhagahame wallaahi, maskiida kana silaan ana taate jeetiin hin haafee wallaahi. Namni lafa qabu lafa kannee ka biyya alaa jiru ijoolleen ta'e ta maggafee iyyaate illeen 50,000 50,000 30,000 30,000 ergaa turanii anilleen akkasi silaa qooda keessaa qabaadhe jeetiin laal amma sanii sheenaa hojjira jechuudha. Inshallah atis irraa ol taate malee irraa gadi hin taatu. Assalaamu alaikum. Qalbiin achi hin qotin ammallee. Ayya. Hanga milishaa keessa jirtu takkaa shoroon si hute? Hanga milishaa keessa jirtu takkaa shoroon si hute? Nanuu yoo shuureeni. Takkaa shoroon si hute? Nanuu ni shuureeni. Haa, takkaa qixxaa ol saamtanii? Wal hin saamne. Haa, takkaa maallaqa ol saamtanii? Maallaqa wal saamu ni jirte. Wal saamtanii kan abbaa humnaa keessan keessaa fudhate kan qulqulleessee birraa haftanii qabdan. Naana mukaa wal saamne gaafa makaan yeroo tokko. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. Eenyu si jaa maqaa kee dursee? Maftu Muhammad. Maftu, har'a eessatti itti goote? Gaara tarree gubbaa. Gaara tarree gubbaa goote. Mee maana jaamin abbaa gaara tarree gubbatti itti goote? Aya, Maftu sodaattee jirti. Maftu sodaatte. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dura dursee maqaa keenya si jaa. Maftuhaa Sheekh Abdul Fattah naan jedhan. Maftuhaa Sheekh Abdul Fattah. Maftuhaa Sheekh Abdul Fattah namni jijjiirni kana maqaa khaliqitti haasa'u khusdan godhe. Aya, Eid Mubarak, Eid al-Afiya sin jaa. Eid al-Afiya. Warra baranaa kabara hedduu. Baga walumaa Kabara eegere. Chaansii carraa bultii waan jedhama. Jaarsa dullacha qabeenya qabu fi dargaggeessa qabeenya hin qabne ka maallaqa hin qabne jechuudha. Ka jaalala dhugaa si qabu. Jaarsa maallaqa qabu qabeenya qabuu fi dargaggeessa jaalala dhugaa si qabu lama irraa filadhoo si nyaatamu. Dargaggeessa jaalala dhugaa naa qabu nan filadha. Maaliif filatte? Dargaggeessa san sababni itti jaalatte maali? Jaarsuma fakkeenyaaf jaarsi qabeenya ni qaba. Shaashaa si godha, makiinaa si bita, zanaa faxaa, abbuuta keessa biratti cinqiin agartu, bisaaraan agartu, faafaa itti firra. Ammoo dargaggeessi xiqqaadha si jaalata malee jaalala dhugaan si qaba, si hojii bultii fi waa hunda irratti akka addaa si gammachiisa nashaata mirqaan warra keessa nu godha si boonsa. Ammoo beessa yellam. Qabeenya wajjii horanna haa bakka. Qabeenya hojii horatan. Kanaafuu kam irra jaalatta? Dargaggeessaan. Dargaggeessaa irra si jaalata. Atoo as lamaan maftu maqaan keessa. Aya. Baqqalaan. Asuma goote? Atoo qottoo. Akka. Akka gaarii. Waa kan isin jaal. Anasee. Anas eenyu? Anasee ilaala. Idee isa goote irra. Asitti hin godhe. Ijoollee diri sana kan laaftan ijoollee maal si fakkaata irra bisee ija? Maal si fakkaata? Dhumaa. Maal si fakkaata? Eh. Ah, akka gaarii nagaa. Atoo haa atoo isin jaal. Asloo. Asloo eenyu? Asloo maaliiti? Atoo isin jaal. Sudeessi. Alhamdulillah, magaalaa Baabbilee har'a roobni roobee jira maasi. Alhamdulillah. Woi, ada ikan nggak? Kayaknya.